abbaa warraa isitti nayxuuf sababni maali? Yookaan jaartima biraa irratti janajjanaami yookaan irra fuudhaami waan biraa miti namni hojii jiraatu waan biraa ati abbaa warraa kee irratti mee fakkeenyaaf dubartii maaliif yaalee akkanaa gooti jettee yaadda gama keetiin hin gootaati immoo waan kana. Ni hin godhu maalibbo daalachaa bareekamoo ta'e qayyitti akka laal jetti beektaa amarri. Yaandu si daandii mataan inda maalat no. Dhiirriyoo deeme dhiiratu dhufa innis yoo fuudhe anis nan heeruma garuu lubbuu fi ol balleessuun madaa hin taane walirra kaa'uun gaarii miti akkam jibbu yoon jibbellee unkaan zayitiitti naquu miti kabaluun hin barbaadu gaafa wal jaallannu kabajaaf jaalalaan si jaalladha jennee walitti dhufne kabajaaf jaalalaan ammas walirraa gargar baana innis kan barbaade fuudhuu mirga qaba anis kan barbaade itti heerumu mirga qaba keessattuu abbaa ilmoo ofii ani maal akka ta'een beekun kan abbaa ilmoo fi miti namni kamiyyuu jaalallee qaba jaalallee ofii wajjin guyyaa takka isii karameellaa wal xuuxxatan sanan beektan mitiire wal godhan sanayyuu nama akkasiirrattu waan ati xuuxatte maali xuuxatin adhage ituun hin xuuxatin adhageesse siifan namni siin jedhe jira ayyee jedhish ajaa'iba nama akkasiirratti ani beeku akkamitti akkas yaadanu kuni dhugaa dubbachuuf irratti fuuchuuf osoo hin taane ergama wayitu jiran jedhaan akka yaada kiyyaatti. Fuudha sanaa fi miti. Fuudha sanatti fakkaatu sagaleen kun jira. Ni jira. Fuudha natti fakkaatu jedhaan ergama wayitu jira malee fuudha natti fakkaatu. Janajjanuudhaaf zayitiidhaan balleessu ilmoo qaxalee akkasii ilma ajaa'ibaa sana osoo qabdu namni ilma ajaa'ibaa sana irraa qabaachuu yoo miti ilma akaala godoloo yoo irraa qabaateyyuu bor ilmi kun maallaan jedha jedhe. Garuu isiin waan kana ilma sana ilma addunyaan beeku ilma bor guddatee bor haadhummaa ishee kaadu kana irratti hojjechuun safuudha na biratti. Isiin ulamii duute nama dhaabiidhaan duu argitanii karaa lamaan duute saba siirraan duute. Karaa sabaatiin hin duute, karaa ilma ofiitiin hin duute, karaa abbaa manaa isheetiin hin duute, du'a guddaa duute jirtisiin. Isinii galee namni akka asirratti dhaamsan dhaamuu barbaadu dhiirtii yoo isiniif ta'uu dide jalaa baafadha. Dubartii yoo isinii ta'uu dide irraa baafadha. Dubartii yoo gadhiistan durba fuutanii. Dhiira dullacha yoo gadhiistan dhiira waggaa 18 heerumuu dandeessa habibti. Wanti si cannaqu hin jiru. Isinii galee. Kanuma jenni amma dubbiin as bira jirti laal siifu lakki neerumta wallahi dubbiin bakka kana jirti amma rakkoon kun beektaa hawaasa keenya keessa deddeebee mul'ata zayitii kana walitti naquun ufiillee itti naqxee akka nagaan hin jiraanne beekuu danda'uu qabdi maali nam tokkoffaa seerri nama gaafata lammaffaa immoo rabbillee si gaafata gartee har'a akka feete godhuu dandeettaa boruu itti gaafatamta hawaasa keenya keessatti amma maal jedhi warri dhiiraa kushina yusenu sodanne jedhan eega waan kana dhagan zayitiin shishi jennaan baqa maaltu uumamaara jedhaarra jedhani maaltu uumamaara maaltu nurra gaa jedhani warri dhiiraa sodaa akkanaa geessaran dhugama rabbiitii bar wanni akkanaa kun heddummateera kanaafi waan kana irratti jajjabeessinee dubbachuu qabna sanuma jechuu barbaadeeti zayitiin rakkoon qabu jedhe jeneraal sumarraa kaaseen siima zayitiin homaa miti luqqaatee deebita Zaidino mamiti meeshaanuma keessan itti qulfii bitadda. Sini galee meeshaanuma keessan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. General Saiba demo waan ayye Mamadoo kennaaf dhaansa dhaamee deemuu barbaada bo. Ayye waa isin jedhe dhiiro fixattee naan jetteetta jalqaba fixattee sii fixattee Google search welcome fixadhu ayyeef siifan haa fixattu Ela obboleeyyan kiyya dubartiin akkuma yeroo jaalalaa miira singashitu yeroo lolaallee akka miira singashitu qabdi osoo hin beekin sirraa murtii waan ta'e qulfiitti bitadha ayilaandii muraatii duubatti carqiitti dhaati ittiin bulaa wallaahi laazim kan sodaadhe zayitiin waamti irraa fudhatte bakka amma dhiisi boodaara soofnaa naafsi xiqqoo ture abbatu hirriba nu dhoggaarti atumtu siifantu hirriba nu dhoggaa jirti awwaan gaafiinatti ta'u keessa wanni tokko
dubartiin teenya dubartii islaamaa tuni hagamta ka quraana amantee jirti waan jedhullee gaafii natti ta'e akka malee. Maaliif? Abbooti wanna nuti naqiname dhageeffadhu nu sodaachisaarta dhugaa rabbii siifan nu sodaachisaarta karaa namni sodaateera tamaraa caalaa nu sodaachisaa jirta irra deebi lakkoofsa tokko barreessi Google search fitadhu Habiibiyati fixattee moo yaada kee siifan Kushina seenuu barbaada dhiifama waan xiqqishuu si waama kenna kanarraa dubbachuuf dhufe naa dabarsa. Eesh jedha. Qaata cufee bar. Ayyee. Duraan dursee obboleeyyan tiyya salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jechi keenya kun baay'ee hedduu takka baay'ee nama miidhallee garuu dubartoota teenya tanaa fi wallahi waa hedduu nama gaddisiisu akkuma reef ustaasiin jedha isin jala jira rakkoodha. Garuu shamarran teenya obboleeyyan akiraa hundi keenya. Nama tokko ilmoota akka irraa daayanii ilmoota akka abbaa manaa godhatanii irra namarraa ummate qabeenya fedhe yoo namarraa fudhate itti dhiisii biraa deemu wallaahi summii itti naquun obbolee isin be amma idime zalaadami dhiira kami heerumta dhiira tokko summii naqxe inni summii sittaa naqu wallaahi inni summii sittaa naqu malee ati summii itti naqin inni si haa nyaatu malee ati isa nyaatin. Yeroo keenya kana keessa abbaa manaa ijoollee irraa qaban dhiisaatiin jaalallee mahiicciitii isaa yoo gadi baaftu hangam si dhagayama nama jennaan si haasa'ee intala namaa jennaan si haasa'e yoo ta'e hin ta'a yoo hin taane biraa deemta obboleeyyan teenna ka asirra deemanii yoo masaanuu nurra fuudhan gaasiitti nadhaa akkana zayin amma nama hedduu namaa ofirratti hidhanii baga godhe obboleeyyan akira. Dunyaa tanaaf jettanii akiraa teessanii dhabina. Yoo intala islaamaa taate imaanni onnee tee keessa si jiraate fuudhuu dhiisii afur yoo sirra fuudhe sabari isii riskii tee nyaattu atis riskii isaa nyaattu yoo rabbiin dhufu si birarraa haa galfatu wallaahi obboleeyyan tiyya ta kijiba diinii qabanne jettan imaanni hin jiru imaanatu nu qulla imaanni hin jiru. Fakkeenyaaf odoo dubartii tan akkana dhiisuu baatanii waan tokko godhanii kun amma dubartiif karaa baasaa jiran. Akka dubartiin illee dhiira kabajaan dhiira jala hin bulle jechuudha. Waan kana irratti hojjettanii wallahi haga mootummaa dirasi akka isii zayitii itti naqxe kana gadi baasanii zayitii itti naquudha. Dhugaadha ana dubartii ana dhiira jala jira. Akkuma fedhellee taatu dhiiratu nu cokkonaami nu azzabaami obboleeyyan tiyya. Dhiirri hin jala jiru obboleeyyan akiraa kun waan kolfaatii miti. Lezina isiniin azzabnu. Wallahi rabbul kaaba haa azzabani amri isinumarra kaayemi dhugaa rabbi an obboleeyyan tiyyata dubartiitii waan ni dhaabu islaamummaa yoo onnee teessan keessa jiraatte yoo diinii rabbii barattani dhugaa rabbi inni isinii dabe biraa deema ittiin naqina garuu karaa dubartii baasaa jirtan dubartii karrabaa jirti dubartiin akkana godhaa jirtu tun hedduu hammaatee jira wanti kun akka nurraa gabaabbatu irratti hojjadhaa obboleeyyan tiyyata shamara haasinirra fuudhu. Feeta waliin jiraadha. Feetan deema. Feeta riskiin teeta isii teessanii miti. Dubartoota asirra deemtanii ani masaanuu of ajjeesaa jettan. Wallaahi ofin ajjeesu obboleettii tiyya deemi bakka barbaadde. Isallee bakka malee dhaabin ilmoo keessan ilmoo sun hadha ilmoo isarraa bahe sun hadha addunyaa tana hoogganuu danda'a. Hadha yoo abbaa irraa isiin hadha ilmoo akkasii inni akkana godhu san yoo ani dubartiin ilmoo kiyyarraa ummadhee isa akkasii azzabee hadha ilmoo sun maalitti tafa? Milala obboleeyyan tiyya yaa dubartii rabbii jedhaate rabbii keessa sodaadhaate ofillee fokkisinaa islaamummaan qabdani osoo islaamummaa onnee keessa nu jiraatte waliin fokkin wala islaama taate wala kiristaana taate nu dubartiin takka hinaaffama kana mee of keessaa buqqisaa ofiin nu azzabinaa dhiiralleen azzabinaan ofiin amma laan argitani dhiira azzabna ofillee azzabnaa garagalla ofitti zayitii dhunna kororossii dhunna hinaaffa gara jabummaati yoo hadha silkiin naa dawwalumuu baate inni tabraa jana jira. Obboleeyyan tiyya haa janajjanu addunyaan oduma janajjantu addunyaa tanarraa deemanii an dhaamsi tiyya sumaanii akkoo hinaallee obboleeyyan tiyya nagalchuu biyya Galatuun yaada bareeda. Nu jabeessi fooloo goona nu jabeessi dhageeffadha dhaamsa kana jechuudha wanni kun qaaxanii nafina kuni dubartii balleessa. Wallaahi dhugaa jirti. Sirrii yaada dhageeffadhu yaadni kee yaada jajjabeeffamuu qabu dhugaa rabbi yaada sirrii kaattee jedhu fixadhu. Wallahi mar'umaan nu gubate dhugaa rabbii dhugamaa be wallahi dhiirri imanu numa cokkona imanurraallee nyaatan imanurratti illee fudhan aadii umaa rakkoon qabu garuu ilmoo ofii yoo akkana godhan obboleeyyan tiyya isinitti haa dhagamu amma nama tokkotu asirra deemee maal jedha seetan dubartii ani masaanuu yoo gurradha obboleettii tiyya ibaadaa si keessaa badee jira
ما صلاة صلاة نكيتو سران قبلم وقا ربي هن صلاة هن صومنتين اللي إيسي صبري ربي نكون dubartoonni duraani hadda dubartoonni akka Faaxumaa kunni obsanii akka Khadiija obsanii isaan lama isaanu qaban hadda mee isin hadda kan wanti hadda daqiiqa takkatti obsuu dadhabne hinaafan gara jabummaa ilmoo isaa abbaa ilmoo ofii ilmoo abbaa ilmoo kophattan bifta yaa obboleettii tiyya maal obboleeyyan tiyya fedhu bakka fedhe haa jiraatu fedhu bakka fedhe haa taa'u anaa digaggara galillee humaa rakkoon qabu an akka kiyyatti abbaan fedhe abbaan manaa kiyya waan barbaade narraa nyaate yoo deeme dhiisee biraa deema yoo haga rabbina jiru duniyaa na jiraachise hin dalagadha hin nyaadha garuu islaamummaa isin keessan jiru keessattuu dubartoonni maqaa islaamaa himattan fakkeessita ansirra deemtanii hin ajjeemnaa akkas goonaa gaaziitti nan dha'an masaanuu ijaan argaan fedhu ijaan argaa rabbii itti kadhadhu bakka maleen dhaabatin balbala shirkiin dhaabatin haadhaaf ilmoo galgar baasaa jirtanii wallaahi dhugaa rabbii isi duraa gallakkisee na haa fuudhuun jedhin ofii itti dhatte akkana jira dubartii teenne keessa yaa ummata islaamummaan nu himannu ana na gaddisiise islaamummaan nu hijaabni nu ajjabannu na gaddisiise onnee teenne keessatti wallaahi jechuudha wanti abdii irra hojjetame kun warri dhiira takkaan dubartoonni illee karraba marte abbaan feetan na jaaladha abbaan feetan na jibba wanti kun mootummaa bira ga'e akka isin gaasiitti naqxefanitti gisiillee gabbaasanii itti aanaqanii akka nu amma kun karaa nu baasaa jira nu karrabaa malee amma kun nu tolche jettanii waan nu tolchee jettanii kolfaa irraa qaaxxanii miti kun yaa ummata keenya kun karaa yahudaati malee karaa islaamummaa miti nu amma islaamummaa keessa osoo jiraanne hadda isa kana akkana godhuun baay'ee tokko nama ulfaataa obboleeyyan tiyya afoo hin alila hundi keessanu keessattuu dubartoonni ana hojjiinu anuma hoda balatee rabbii keessa sodaadha ile ta duniyaa akka feenetti illee wajiraanni qabrii tana kana lama addunyaa tanarra akka feene jiraataa jirra be akka feene jiraataa jirra akka alakeefi dubbataa jirra alakeefi akka barbaanne ta'aa jirra garuu akka hadhaatun boru hin taatu taa'ii abbaa manaa kee irra fedhu sirratti haafuu fedhu si haadhiisu fedhu dunyaa haa nyaatu dhiisaa biraa deemaa hin azzabinaaniin akkan heerumna uf goote akka dubartiin biraalleen heerumna goote dubartiin tunam amma meeqa kamtu dubartoota biyya arabaa nuun jedhee nu sodaataa jira osoo bultiif itti hajamte dhiira kamtu onnee guutuudhaan sitti hime atillee ilalaan nullee raasatti hambifte ofiillee raasatti hafte jechuudha afoo hin alila obboleeyyanti garuu wanni kun waan itti jabeeffamu jabaadhaatiin itti muddaatiin akka intalti tun illee gaazii irratti jiru haa jiraatu barbaannu akka dubartootaati irra qabsaa'u dubbatte sirritti yaada sirrii yaada bilchaata yaaduma nuti dubbachuu feenu dubbatte keessa kennaa dubbatte galatoom dhumarratti isillee zayitiitti jisuu qabde jette san bichaa balleessite isin yaa'u seeraan gaafatamuu qabde akkasitti amanna ulfaadhu sirrii jette I think amma AM tu si carraan keeti dubbadhu. Yaa galatoom qayyoon yaada gaarii dabarsite aguma namni aaru aartee shamarran keenya warreen akkasiifuu kun kanan fudhatanatti hin fakkaanne. Baramma barrakkoon shamarran asirra deemtee ilaal masaanuu hin ajjeesa abbaa warraa kiyya akkana godhe jetti bara waan miidiyaa irra deemu kan isin waan salphaa seetanii wallaahi sammuu dubartii keessatti hafa. Isinii galee keessaafuu sammuun dubartii jechiin dubartiin akka daa'imaati jedhanii. Yooma xiqqootu isaan shawwada yooma xiqqootu agartee isaan amansiisuu danda'a wanni kun waan dhugamatti irra dalagamuu qabu maali waan deddeebi'ee hawaasa keenya irratti nama keenya irratti raawwatamaa jiru waan ta'eef waan kana sirriitti irra dubbatamuu qaba emmi dubbadhu kan biraatti carraa kenna. Galatoomaa siif dandeenya qoosee yoon yaada gaarii dabarsitee odoo hundinuu akkas ta'e yoo waliin ta'in addaan deemu waan gaariidha waan akka zayitiitti walitti deemu sanuu dhiiratti deemuun. Sodaan akkasuma bishaan jala naqinaa isin jechuu barbaada. Gara yaada kiyyaatitti wayita ce'u immoo gochi kun karaa raawwatame akkaataa akkanatti fakkaatutti akkaataa harka namaatiin harka namaattu keessa jiranatti fakkaate isillee naga namara gattee garaa jabaattee yookiin immoo haadha manaan irratti dabalatee yookiin jechaa fi odoo ilmoo irraa qabdu waan akkasiin umtidhee yaadu. Kanaafuu garuu gochi kun gocha fokkataadha. Baay'ee badaa.
Amma bakka kanatti ilaali wanni adda baafamuu qabu tokko wanni namuufuu galuu danda'u. Fakkeenyaaf yoo waan akka dubartii ta'een ala birrii fudhattee akkana gooti jennee ammayyaan haati warraa ilmoo irraa qabdu amantii tokko waliin qaban birrii fudhattee akkana gootiin jedhamee yaadama. Mallayni waan naman goone hin qabu.